Baddeessa bandaarinkai gosura galeemmani lakkiina irraa waddaa lallabe duurtuun dhala keessani amboo gara galgala lafa gargala amboo gara galgala lafa gargala udoo amboo koo ta'ee yoo narma lafaan annannaa bitaa jechuun yoo dhalli qabaatanii kormannaa kootii jechuun yoo haala qabaatanii miillana dhiqii jechuun yoo durba qabaatanii ka'iinaa jechuun yoo niitii qabaatanii biyyoormaa keessaa galuudha yoo qalbii qabaatanii Waqaa raajitee bakakkaaf safuu lafa raajitee allayyaaf safuu dhiiraa galiin kan jennee biyyaan boof safuu kan ormaan mo'atamne dhaabiin dhiira unkuraa biyyaan boof safuu amboo gara galgala lafa gargala amboo gara galgala lafa gargala Yabishaan miraa kan galaana irraa fagoo jiraabongoo keenyayyuu na waraabbachuu didee yasalkaaniin nuufira kan galaana irraa fagoo jira ollaa keenyayyuu nutuu beekachuu didee Dalaja takalani bora takalani moyet kolba maru jadala wallalani jibba wallalatani boda kan kolfata ambo gara galgala lafa gargala ambo gara galgala lafa gargala Yawaro gaafa qorra keessaa gaafa diinallaayi anaanaatu biyyamboo yaamboo gaafa dhoksaa amboo gaafa diinarra ciroo gara galgalaafa lafa gargala ciroo gara galgala lafa gargala Hukumna kitaabore annanna magaalatti akka waan namaa qiccu badduuna biyyi hormaayi lammii nama gaafatti akka waan namaa bittu bayyanaan abbaa gasiiti siidaan abbaa jooneeti
rakkataa nama sareeti rakkoon baay'ee nama gooti yakamari kambelai hunde dara butunji yakamari kambelai hunde dara butunji kam gabbare rande nyajarana uftus nyara bubutti ambo gara galgala lafanga gara gala ambo gara galgala ambo gara galgala lafanga gara gala wado shantamni dale ibidorrobe gannara funinolu wado shantamni dale ibidorrobe gannara funinolu yottam jabatanu bodana funinolu yottam jabatanu bodana funinolu Jamare amanda sui lekami diru sotum jamare amanda sui lekami diru toljan marmare karamba sunatabe ambondan kae sokka marmare karamba sunatabe ambondan kae sokka ambo galgala ambo galgala lafanga galgala ambo galgala ambo galgala lafanga galgala surre mudatan gamne kullala male malim irbani wadi gamne duwala male malim sanni dale no simne buada male malim kawani tingamne dullala male malim hiwamatu nergatu hirrafatun ilmatu namni biyyorma tafeera katemi duada male malim hadusi qaratani biyambo anana galatani Jimandam tunan jantum Jimandam mudugumai Karamarur ragore Jimandam tunan jantum Jibambe kuruguma Gararatu nagore Jambile mandi galtu, jambile mui galtu, jambile nango galtu, akashi wali galtu, gimbi galtu, jambile leka galtu, jambile narjo galtu, akashi wali maltu, lafana bambulani, hadundi tunni sanim, kurmel mantukani duratu, ishibadunni sanim. Kurmel mantukani ishibadunni sanim. Lakande gaddawadan itte samale malim yademi yabbalamnan iye samale malim itte sangaddawadan jogari male malim wodonga burakkannan jorada male malim jogari gaddawadan gimbina male malim yademi yabbalamnan
waamiyaadho koo dhabnaan cinqiidha malee maali cinqiidha malee maali yamana goshi abuy injiran keessa dhibban yamana goshi abuy injiran keessa dhibban ya ilkaan koosa golfuy ya garaa koosa gommu ormi maal taatan jedhu ani beekeeni madhu gidiraa keessa jirra allaatti shanii maddan allaatti ishee majammaraa duraan dursee waggaa 25 fuuldura maqaa Maccaa fi Tuulamaatiin manni waajjira banameetoo ani isaan nu dhaabaniitoo xinsisa duratti xanassasan har'a qaqqabsiisuu danda'e dura Waaqaaf galata galcha. Keessummoota keenya Amboota adda addaatii dhufan biyya keenya laaluudhaaf maqaa Maccaa Tuulamaatiin gaarii bultaniin isiniin jedha. Waaqni nagaan nu oolchite nagaan nu bulchite nagaan nu oolchi bakkee nagaan nu oolchi hamaa nurraa dho'u balaa nu baas balii nu baas afaan keenya tokkeet garaa keenya tokkeet hin taatuu nu taatit hin baatuu nu baas yaa Waaqa hamaa nurraa dho'u hamaa nurraa dho'u biyya keenya nagaa godhu caffee keenya nagaa godhu maqaa keenya noo waachuun arganne Waaqgalat Rabbi galat Waaqni Ormaa Sidaamaa galat Waaqni Oromoo galat udaan nabee galat kenni walisoo galat kenni bakkee galat yaa Waaqgalat hamaa nurraa dho'u jaarsa nuu bulchu innaa nuu guddis guddaa nuu beeksi biyya keenya nagaa kenni caffee keenya nagaa kenni maqaa Oromoo nuu dhaab maqaa keenya cabsu nurraa dho'u guddina keenya nurraa dho'u Mutumaan tindeenya namaan barbaannu tindeenya keenya barbaadu Waaqni nurraa dho'u adda Oromoo nurraa dho'u adda korbeessa daalachaa nuu kenni adda korma daalachaa nuu kenni adda keenya nuu jabe jabeenya keenya jibbu Waaqni nurraa dho'u garaa keenya tokkeet isaatuu nuu taasi baatuu nuu baas hamaa ammaataa nurraa dho'u isa guddina keenya jibbee sanaan dura waggaa 25 fuuldura gizee isaan olii gadi deemanii too biyya isaanii ofitti qabuudhaaf jedhan atuu biyya keenya keessatti hunduleera lamuu yogguu dhufanii iddoo kanatti dubbatanii too waggaa 25 fuulduratti atumaa nu keessaa beetiin nuti nu keenya wajjin hin nyaatu nu wajjin hin dhugu akka nuti qabamnu akka isaanii dhaman akka goddanyaa isaanii baddalamu han hojjate ammas immoo olii gadi kaateetiin akka saree maraattee nu barbaada Waaqni nurraa dho'u irree keenya nu jabe qaalii keenya nu tokket addi Oromoo ajjabaat biyyan keenya taat biyya keenya keessatti himmoon mootummaa keenya jibbite uf jalatti hin dhowwina irreen keenya tokko haa ta'u beekumni keenya tokko haa ta'u jaarsi keenya nu ajjabaat xinnaan keenya nu haa guddatu baandiraa keenya alaabaa keenya han dhaabbanne kana miqqanyaarraa nuu dho'u boraarraa nuu dho'u goomataarraa nuu dho'u haqni alaabaa keenya jibbe Waaqni nurraa kaas addi Oromoo nurraa kaas odaan nabee nurraa kaas kenni walisoo nurraa kaas kenni cobii nurraa kaas diinni jalduun kunneera lamuun irratti dhalatani jabeenya nuu kenni garaa keenya nu tokke afaan keenya nu tokke gara fuulduraatti maqaan keenya hin dhaabatu gara fuulduraa kanarraa duubatti deebinaan akka harreetti kattuun qaxaramne gara kana beekaddaatti ilmi Oromoo adda siyaa kennu addunyaa siyaa kennu biyyi keenya nagaa ta'u cafeen keenya nagaa ta'u guddinni keenya dhaabbatu biyyi keenya biyya nagaa ta'u hannu cabsitu nurraa hakaatu hannu jaalatte wajjin hin bulla
Jira kajar putih. Abum tu tak iyu. Injala bobo. Wang ni naganu bucite naganu. Unte naganu ke. Adoro mo Javed. Yawa kisgi. Ayani jarsa isgi. Ayani jarti isgi. Ayani Oromo isgi. Yawa kisgi. Din Ethiopia isgi. Yawa kisgi. Amanu rado. Amamma tanu rado. Oromo wagga baay'ee baddalame dhiitame wagga baay'ee ture afaansaa wallaalee yawa qarra. Anakka Kuluneer Alamuu Qixxeessaa, anakka Jeneraal Taaddasaa Birruu, Maccaa Tuulamaaf waldaadhaaf nadhanii baay'ee xaaraniiti isaan kaan isaanii akki namni 80 du'an jiru isaan kun waggaa 7 dhaman jiru. Yaa Waaqe egaa nu bira dhaabattee amma ijaan nu agarsiifte Oromoo jabeenya agarsiifte yaa Waaqa galanni si haa galu. Yaa Waaqa galanni si haa galu. Yaa Rabbi galanni si haa galu. Galanni hankeet. Ammas immoo kana arguunu tasfaa tokkicha otoo afaan beeknu afaan wallaalleet. Otoo dubbannu dubbii wallaalleet. Otoo gamna taanuu gowwaa taaneet. Lafa keenya dhabneet. Baalabbaatinnatii keenya dhabnee waggaa baay'ee dhiitamneet. Lakkoofsa namaa jala turre yaa Waaqa amma immoo reefoo guuraa argine ifa arginu kana yaa Waaqayyo galata sii galchina yaa Waaqa galata. Warra nuu xaare kana warra akkanatti maqaa Oromoo dhaabe kana yaa Waaqa dhaab. Yaa Waaqa dhaab. Qanyaarraa dhoo, horaarraa dhoo, diinarraa dhoo, yaa Waaqa diinarraa dhoo. Yaa Waaqa isgi, yaa Rabbi isgi. Mee yaa Waaqa jaarsa nuu jiraachi, jaartii nuu jiraachi, ijoollee nuu guddis, beekaa nuu beeksi, tuuxaan nuu bayi. Yaa Waaqa akkuma irra dhaabanne kadhanne kanatti yaa Waaqa zalaalamii nu bira dhaab. Ayyaanni Oromtichaa nu bira dhaab. Yaa Waaqa ayyaanni Oromoo gamaa gamanaa nu bira dhaab. Otoo kifilii otoo yoo kifilii tamaarre ijoolleen keenya kifilii gaditti maqaa keenya laalanii akaakayyuu nu laalanii giddeetaadhaan maqaalee gubaafannu walda Maaram walda Mikaa'el jenne. Badhaasaan faa fokkisanii tolaan faa fokkisanii maqaa keenya gaarii kana nurra geeddarannee rakkanne akkasitti yaa Waaqayyo amma rakkoo kana keessaa nu baaftee galata. Mee isaanii warra otoo Oromoo dhaabatanii otoo Oromoo wallaansoo qabanii warra du'a yaa Waaqa nabsii maari warra jiran immoo yaa Waaqa jireenya kenni beekuma kenni idmee kenni fullaas beeksis Waaqaa beeksis Oromoon himmoon saba Sidaamaas nuti hin jibbine humatti qabna kaan Kiristinnaa kaafne kaan hin fuune isaanis numa keenya Waaqa Oromoon kophaa ka'eedhanii sobanii nu lafa fu yaa Waaqa isa nu lafa kuni an Oromoo dhaabii dhuftan maqaa Oromoo biyya 11 keessatti biyyaan Oromooti duratti akka abbootii keenya irraa dhageenyetti akka beeknuttis akka seenaan abbaa Oromoo dubbatutti sanuma keenya egaa miidhaadhaan biyya keenya nu gachisiisanii afaan keenya nu wallaalchisanii isattiin kunoo maxaafa jedhan kanallee nu jala gataniiti maxaafa namaatti gallee barreessaa namaatti galleetti afaan keenya wallaalleet afaan Oromaa irra nu qanna'e nutti fakkaata. Amma immoo nu deebisuudhaaf xaartan ammas immoo sabni biyya jalduu kun anasitti wal geessan isinuu an kana kabbartanii dhuftan Waaqni nagaadhaan isin haa galu Waaqni qalbii isinii haa kennu adda isinii haa kennu addunyaa isinii haa kennu hamaa nurraa haa dhoobu hamaa waraanaa nurraa haa dhoobu hamaa waraansaa nurraa haa dhoobu hamaa beelaa nurraa haa dhoobu hamaa deegaa nurraa haa dhoobu Waaqni nu biraa dhaabata. Asbay. Biya Kenya Waaqa biya nagaa godhu. Bandiraa kana bandiraa dhugaanuu godhu. Wanti amma dubbanne kuni milkii ta'een waa qaban, haphee ta'een waa qaban, diinni keenyaa fagaatu, firri keenyaa dhiyaatu, biyyi keenya nagaa haa ta'u. Kun Oromoon dhaloonni isaa boojjoodhuma iddoo kana. Akaakayyuu yaadateeti biyyi isaa biyyuma kana majammaraa akka obboleessi kiyya kun amma jedhetti majammaraa xinsiin nu hennaa ka'u asumaa kee ta'oolee bulee immoo turee immoo hin hamne dhugaa sun hin hamne har'a immoo mul'ate Waaqa galanni si haa galu lafti galanni si haa galu jaldu galanni si haa galu Itoophiyaa immoo Waaqa lamlamii nuu godhu Sidaama jedhee Oromoodha jedhee Shanqillaadha jedhee Tirgeedha eenyudha jedhanii ol keessa deemee xaxu kuni xaxaan kun immoo
akkana magara addaan baasuuf namicha xaxaa hojjetu waaqnu keessaa baas namicha dhugaa dubbatu waaqnu qarqaar dhugaadhaan dhuftanii dhaabattanii dhugaan kun haa dhaabatu biraan kun haa dhaabatu qalaanni keessa naa fagaatu midhaanni keessa naa dhiyaatu jaalalleen namaa haati keenya tokko abbaan keenya tokko gizee majammaraa dubbiin sun dhufus iddoo kana dhaabatanii dubbatanii har'as immoo asumatti dhufanii dhaabatanii dubbatanii Wallaggaa bahee Jimmaa bahee Salaalee bahee adagaa guddaan dhufee rakkoo guddaan dhufe kuree lamuun kuni gizee sana adagaa guddaa argatee adagaa keessa ammoo waaqni baase hin beekna ammas immoo waaqni balaa isin irraa fageessu wadaaja keessan adi'eessu addi keessan addaneen caa ta'u qabaan keessan qabaa qeerransaa ta'u humni keessan humna arbaa ta'u ajjeechaan keessan ajjeechaa dhiiraa ta'u xalaanni keessan haa fagaatu kan isin barbaadu isin jalatti gadaaku isin irraa aana biyya dhagaanu teessisu waaqni زيارة أتودا مسنجريا لزيادة قال سعد بالله شوات إذا يا جارسولي أبوتي مچا dubartiin keenya illee baay'een argu dargaggoon keenya qotee bulaan machaa baga nagaa wal argine baga asittis nu simattanii simata kana baay'ee isin galateeffanna egaa kana booda wal arginee bal'ifnee haasofna amma waanuma xiqqoon isinitti himuu barbaada alaabaan adda bilisummaa Oromoo kuni inni jidduu jiru kuni odaa nabeeti odaa nabee immoo barabbaa Oromoo bara biyya Oromoo bara seenaa Oromoo odoo Oromoon hin garboomin odoo aadaansaa seenaansaa eenyummaansaa diina jalatti hin kufin akkaataa inni ofitti bulchu dimookiraasiidhaan ture dimookiraasii kana yoo oofummoo akka ammaa kana mana itti naannoftanii jirtan kana galmi akkasiin ijaarramne galmi keenya kan abbootii Oromoo gaaddisa odaa nabee ture odaa nabee kana jalatti walitti dhufanii abbootiin Oromoo seera ofii tumatanii Oromoo walqixxummaadhaan bilisummaadhaan bulchaa turani kanaafi waldeenyi Maccaaf Tuulamaa kan abbootiin keenya namoonni akka koloneel Alamuu har'a nu jidduutti argaman warri immoo kana wareegaman kan akka jeneraal Taaddasa Birruu kan akka Hayilamaariyaam Gammadaa kan akka Fitaararii Mokonnin Qanyaazmaach Mokonnin kan akka Maammoo Mazammir kan akka Seefuu Tasammaa kan akka Dajjaazmaach Kabbada Buzunash warri isin beektan warri durii warri maqaa dha'ee fi kanan maqaan dhayin hundi isaanii kana qabatanii ka'an yoo qabatanii ka'an kuni uumaaf duudhaaf Oromoo irraa ka'anii turan egaa addi bilisummaa Oromoo kuni maabara waldaa Maccaaf Tuulamaa kanarraa dhalate ijoollee koloneel Alamuu ijoollee Taaddasaa Birruu ijoollee warra dur maqaa dhoofne san kan warra saniiti jechuudha kanaafi alaabaan adda bilisummaa Oromoo kuni seenaa Oromootirratti eenyummaa Oromootirratti aadaa Oromootirratti kan hundaa'e waan ta'eef alaabaa kana qabannee kaane alaabaa kanarraa akkuma ilaaltanitti qawween hin jiru warri kun warri alaabaa qabatanii deeman qawwee tokko irratti godhatanii ka'u argitaniirtu saba dimookiraasii saba guddaa saba ulfaataa waan ta'eef rakkoo fi waliin haasa'ee seeraan hiikkata malee
qawween hin hiikkatu ture seenaa isaa keessatti. Kanaafi alaabaan kun waan adda bilisummaa waan abbootii Oromoo seenaa abbootii Oromoo irratti waan hundaa'eefi qawwee irra godhuun hin barbaachifne turre. Nuyi nagaan biyya keenya barbaanna, nagaan seenaa keenya barbaanna, nagaan aadaa keenya barbaanna, nagaan eenyummaa keenya barbaanna. Kanaafi alaabaan kunis alaabaa nagaa ture jechuudha. Yaa ta'u malee Odaan Abee kun egaa seenaan isaa kana. Inni boorri kun immoo inni qara qabu kun egaa 30 qara biiftuu jechuudha. Qara biiftuu, ifa biiftuu, gara ifaatti saba Oromoo gara ifaatti kan oofu, gara bariitti kan oofu jechuudha. Boorri kun hiikaan isaa gabaabatti kana. Ishii immoo bakkalcha tokko kunoo asitti argitu, bakkalcha Oromoo beektu, bakkalchi ganama baa, bariirra baa, hin ifa. Kanaafi kan bakkalcha Oromoo kun immoo Oromoo gara ifaatti, gara bariitti, gara nagaatti oofaa jechuudha. Bakkalchi Oromoo kun. Ishiin immoo baala fakkaattu kan jidduu jirtu kun diinagdee ummata Oromoo, qabeenya ummata Oromoo kan lafa jala jiru, kan lafa gubbaa jiru, saawwasaa, re'eesaa, fardasaa, horiisaa, garbuusaa, qamadiisaa, baaqelasaa, warqeesaa, bunasaa kan lafa jala jiran immoo warra hin beekamne hunda agarsiisaa jechuudha. Kun egaa inni immoo diimaan kun dhiiga abbootii keenyaa kan abbaa Oromooti. Erga diina jalatti kufanii oggaa 100 as biyya abbaa Oromoo deebisuudha, seenaa Oromoo deebisuudha, aadaa Oromoo, eenyummaa Oromoo deebisuudha. Jaarsi keenya duratti asitti dubbatanii turanii, maqaa nu geeddaranii, amantee nu geeddaranii, namni maqaa hin qabne eenyummaan isaan beekamu, namni amantee hin qabne eenyummaa isaan beekamu, namni biyya hin qabnes eenyummaa isaan beekamu. Kanaafi kana deebisuudha. Kan warra koloneel Alamuu dura wallaansoo gochaa turan, kan barammoo koloneel Alamuu Fayis wallaansoo gochaa turan, dhiiga ijoollee keessanii, dhiiga Maammoo Mazammil Fay, dhiiga Jeneraal Taaddasee kan warra kaanii fa'i jechuudha. Kan Seefuu Tasammaa, kan Hayilamaariyaam Gammadaa, kan Dajjaazmaach Kabbada Buzunas warra saniin dura jiran dhiiga isaaniitii jechuudha diimaan kun. Ishii diimaan dhumarra jirtu kun immoo kan gadaadhu kun ijoollee amma biyya Oromoo kana deebisuudha, seenaa Oromoo deebisuudha, eenyummaa isaa deebisuudha, aadaa isaa deebisuudha. Amman tana dhiiga gannammaa jiru kana agarsiisaa. Har'a biyya Oromiyaatti kutaa 11 keessatti ilmaan Oromoo dhiigni isaanii gadi nammaa jira, du'aa jiru, ajjeesaa jiru, hidhamaa jiru. Kan kana agarsiisu diimaan inni dhumataa kun. Gabaabatti alaabaan addi bilisummaa Oromoo qabatee ka'e kun kana fakkaata. Egaa alaabaa seenaa keessan kanarratti hundaa'ee, eenyummaa keessan irratti hundaa'ee asarra isinii dhaabbate kana, dhiiga ijoollee keessaniin dhaabbate. Egaa alaabaa kana eeggadhaa. Lafa hundatti bakki alaabaan kun itti fannifamutti akka Oromoon abbaa biyya isaan taane, akka Oromoon abbaa seenaa isaan taane, eenyummaan isaa akka hin beekamne, akka hiree mataa ofii isaatiin hin murteeffanne, akka fedha isaan ibsanne buusaa jiru. Egaa yoo kana buusuudha diinni dhufu fuuldura dhaabbachuu, alaabaa keessan kana eeggachuu isinirra jiraa jechuudha. Macha kuni Amboo,
ilmaan Oromoo kanaan dura hundumti ishiitu kan biyya keessa jirtu hundi biyya Oromiyaa keessa jagna. Akkasitti seenaan Oromoo beeka. Warri diina keenyaa garuu akkasitti nun beekan. Kana booda haasofna. Macca ijoolleen Amboo, ijoolleen Maccaa, ijoolleen Gindibarat kan Salaalee, kan Maccaaf Tuulamaa, warri kun warri kutaa 12 11 kana keessa jiran jagnummaan isaanii beekamaadha. Garuu ijoolleen naannoo kanaa loltuu diinaa keessatti illee jagnummaan ishii kan beekame. Egaa jagnummaa Maccaa kana kan Tuulamaa kana ijoollee Amboo, ijoollee Maccaa, ijoollee Gindibarat kana yoo alaabaa kana eeggattan, yoo biyya Oromiyaa kana dhiiga keessan dhuunfattanii abbaa biyya keessanii taatan kanarratti wal argina. Egaa kakuu tokko addi bilisummaa Oromoo akka kakattaniif barbaada. Ulee qabdaniin, eboo qabdaniin Oromiyaa biyya Oromiyaa keessatti nagaa fiduudha. Seenaa kanarratti hundooftanii alaabaa kana eeggachuutu isinirra jira. Gabaabatti kanuman jedha. Amma bakka walgaa keenyaa dhaqnee wanta walii haasofnu waan walitti ergannutu jira. Gabaabatti waan na dhaggeeffattaniif, waan asitti immoo jaarsolii keenya nullee simattaniif maqaa adda سلفت دوته سمات دو نونا ما قوتني غونير فدل مال سغل لنا تو مال كبا كان ما مكينا بيس ناتري رجع بدين اسنتو غرست كجي نمرة كان غاشي أكن داندي فردين فردين Thank you.